እሱም ብቻ አስገቡልኝ አስቸገሩበት አመት ውሃ እያወረወሩበት ዋው ጀዌ ዋው ኢሲንኩን ሞዲሮ ሁጩ አዳይሳ ተይዶ ነገሉ ዲደ አንጎቸ ሜቲ ወልፈካት ዲሮ ኢሾ ጃዋር ገለኒ ከቲ ኢሾ ጃዋር ገለኒ ከቲ ኦዱ ማስ ቦኪያ ኢራን ዱቢ ሂምበርባ ዱጀን ፕሬዝዳንቲን ኢራን ማሱድ ፓዚሽኪያን ኤይ ወሪ ኢረቸዳይተን አካ ሃሪያት ሻዳ ቀበዳ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كبيمتوتا داوتو تزاد اورو اكمجرتو نغا قبلو بكجرتن تنغيني رب بيتي فرامن رب سنر حاجرات سنين جدا حرس ديبني ولا غريت جرا فيديو هارا دنجچو رايغا واي ريتشاتي ولقبته فيديوم كليسو هو جدرتي كومي قبو نمن توكوتو كومي قبو كاسه تجرا كومنت رت دبي ساتان انترو يچودا هينو ماو نما دوني كوم فاهين جرو دونان اوميرا بقا نمن لفته بدفا كانجري كومنت رت سيتكو جرا ኦሮሚያቲው ምናምን ዋንጀለተኮ አርጀንቱሬ ናንኮል ፌምብሬ ለወርፈደ ናሞኒ ሞዮካን አለሙስ ኖርዶፉ ናንጀተነስ ነጅርተኒ ማሊፍ ለማፋ ከረቻ ማሪፍ ብሎክ ናንጎል አኑማው ማብሩክ ናንጎል የዋን ከነሲፍ እንዱበኔ አንጀቹላ ከናፉዩ ብሎክ ናጎል አመቱን ስላሉ ብሎክ ናጎል ኤዋ ብሎክ ኢቲበይ ለሙ አከቪዲያን ኩየሰተን ዱፍ ነጀቹላ አን ዋይን ረቢ ከራ ረቢ ረናማ ባሱ ዋር ረቢ ወልትናማ ቡሱቲ አበደን ነማሂና ጃጁ ነማሲንዴ ገሩ ጀቹ ረቺ ነማ ሙስሊማ ተኤፍ ሂናያማሙ ዮሙ ዩሲንጀዴ ኦሮሙማ ከንኬኛ ተኩማ ኦሮሙማ ከንኬኛ ሙልስ ዋን ፕርባደን ረቲ አነሌ ነዋማ ሲንጀዴ ተንጀራ ገሩ ረቺ ረቲ አያነ ረቺ ረቲ ደቄ ቢሻንን ጮባዱን ጀዴ ማሪብ ጀናን እኒ አያነ ወረ ዋቅ ፈታቲ ማሬ አያነ ወረ ሙስሊማ ተሚቲ እንጀዴ kana dubbadera kana yo amstanan inu mandu badaje chuda kun ammas nunillal chisu jechu barbare tani kana jala murabe kai chu barbare tani gamabraten israel falastine tdebite gaza kaaba gaza kutte tejirti ammas namni 17 due tejabatlu mat jechuda illa tiyarashen gaggesiten mazinifa rukutame tejira kuma kana namoni 17 rukutame tejira jechuda due tejira jechuda wadun jiru kana daje chuda gam gaza ti kan baajiru jechu irani namastanan israel irani sodatte tejirti irani simmo mastankaqya etikene tejira ኢራን እንደጠብደለ አስዴብቲ አመስ ጋዛ አለ መስመር እንገደሩ ኩታቱ ካናጀቹ አከዚ ገብራቲንሙ ጀዋር መሐመድ ቁምጣዳን ፈጀረጀቾ ጀራኬኛ ሰነ ፈካቴ ፈረጀረጀ ጀዋሪ ባይ ሶሻል ሚዲያ ገናራቲ ኤደራ ጀልቀበ ባይ ኤቶኮ መነጋገሪያ ተይተጀረ ሶሻል ሚዲያ ረቲ ጀዋሪን ጓደኑ ጀዳጅራኒ ጀዋሪን ኮሚ አመ ጀዋሪ ረጅሩ ዋን ሄድ ረጀቾ ሜሰን እስከ ወሩ ማን ላሉታና ሜ ኖርዶ ፋዳ ወጥታ ኢሾ ጀዋር ገለኒ ከቲ ኢሾ ጀዋር ገለኒ ከቲ ኢሾ ጀዋር ገለኒ ከቲ ኢሾ ጀዋር ገለኒ ከቲ ጀዋር ገለኒ ከቲ ጀዋር ገለኒ ከቲ አይ ጀዋር አይ ጀዋር ሐለከናን ገባቴ ኡመተ ሰርፕራይዝ ጎታቲ ማሊ ማራተ ወት ቆይ አንዲ ጀሬ ሜገረም ይላገና ጀለቲ ዋብራ ብርባደ ጋወረ ከጨፈረ ይከነፋ የሙዩ ቁምጣከ ወተ አጭረት ሽሪጥ ይገወተ አጭረት ዱድላ ከወተ ቼገረም ይላገና ዲዘለት ፈካቶ ሜገረም ይላገና ኑላ አይ ሶሻል ሚዲያ ዋን ፊንንቀ ሶሻል ሚዲያ ኩጀረደ ዋው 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 ጀዌ ዋው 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 ኢሲንኩን ሞዲሮ ሁጩ አዳይሳ ተይዶ ነገሉ ዲደ አንጎቸ ሜቲ ወልፈካት ዲሮ ማሎ ደጋያ ጀዌ ከኛ ሲንኩ ማሊ ደዲሮ አይ የሮኑ ሁጩ አዳሮ ወዲን በበረኔ ቻየኑ ተትምቦ ማሊ ሲንኩ ዲሮ ነገሉ ዲደ ወነሲ አይ ጀዌ ሶሻል ሚዲያ ረት ጀለ መራታ ጀርት ጀዋር ማልተ እ ጀዋር ማልተ እ ጀዋር ማልተ ጡቀ ጀዋሪ ማልተ ሐሰደኑ ጀላጀቹ ማራታ ማዘረ ሶሻል ሚዲያ ካራት ጀጨ ዳወቶታ
yeroo namni uffata adii adiidhaan gabbaye irreecha kabaju keessatti inni uffata diimaadhaaf qumxaa gurraachaan as ba'u jechuun jawaar galanni keetii itti ijoolleen warri irreecha dhaytan akka haariyaatti shaadaa qabadha. Islaamni irreecha deemtan akka haariyaatti ashhadu allaa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulillah jaa shaadaa qabadha. Daddafa shaadaa qaba. Dhugaadha bar amma namni kun maraatu fakkaatamti garuu haasaanni haasa'u dhuguma jechuudha. Shaadaa qabadha. Shahada jeda maalif jenna warri bakka sanatti argamtan warri bishaan cuubdanii ofirra facaafattan maalif jennaan amantaa biraa hordoftan jedhama keessa kan keessan isiniif rabbitu wal beekaa bakka kanatti argamtaniitti waan ta'eef shahadaa jedha jechuudha. Oduu maas bookiyaa Iraan dubbii hin barbaadduu jedhan pirezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyaan ibsa gaazexeessitoota Qatar Dohaa keessatti kennaniin akkas jechuudhaan dubbatan. Iraan dubbii hin barbaadu garuu Israa'el akka deebii laannuuf nu dirqisiisaa jirti jechuudhaan dubbatan. Haleellaa Israa'el irratti raawwatame ilaalchisuudhaan Israa'el mufattee haaloo kan nu baatu yoo ta'e Iraan deebii cimaa laachuudhaaf qophooftee jirti jechuudhaan akeekkachiisan. Kaayyoon Israa'elidhaa naannichatti jeequmsa babal'isuudhaa jechuudhaan illee mufii fi komii isaan irraa qaban dubbatanii jiru pirezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyaan. Kan naan galletu yoo nagaa barbaadda ta'e sila maal gochii waraante? Yoo nageenya naannichaa barbaadda yoo ta'e maaliif dhattee lolte? Akka waliigalaatti aan akka ilma Oromoo tokkootti lolli warra Middle Eastii kun nan ilaallatuun jedha. Garuu yeroo ammaa kanatti warra sammuun isaanii garbummaa Arabaa jala jiru komenti irratti na arrabsuudhaaf afaan dheerachuudhaaf qophaa'anii jiru. Ayya malaadhee fiitan jira. Iddoo nagaa ola. Garbummaa Arabaa. Ati koo takkaa haasaan kan kee akka ilmoo haati abaarte arraba yeroo hunda wanni ati haasoftu arraba haadha keessi abaarte natti fakkaata. Si ilmoo haati abaarte takkana bakka dhaqetti nama arrabsaa deema jechuudha. Maaltu si galche gaa simmoo maaltu geeshi? Sin galchuu sin laallatu maaltu immoo achiin si geeshi? Nan laallatu jettee maaltu achiin si gahe? Israa'eliin dhumti qofti haa rukuttu eenyuun Israa'eliin hafixxu kana kan kee kaayyoon kan kee? Iraan rukutuun hin qabdu. Hayi. Israa'el bar Ameerikaaniidhaa fi warra Ingiliziitiin iyyuu mataa ol qabattee akkana jedhaa jirtee madatu jara dudduubatti deebi'anii hin jirtuu bar. Iraanii miti Falastiiniin is warra Gazaa san qofa hin geessu Hamaasiin qofa hin geessu jechuudha. Hayyee viidiyoo argaa jirtan kana namoonni hedduun naa bilbilanii keessaan tekistii awwalmaan ta'ee maalti hidhee jedhaa jiru viidiyoo waan akkasii fakkaatti dhugaa dubbachuudhaaf aan hadha manaa bahee gara malkaa dhibaayyuu gara malkaa irreechaa iddoo irreechaa san deemee yeroo deemutti hawaasa Oromoo na arge. Yeroo na arga santi suuraa na wajjin ka'aa turanii anis haga danda'isaa waliin ka'uudhaaf fedhii uummata kiyyaa guutuudhaaf yaalaa ture. Garuu fedhii uummata kiyyaa osoon guutii ani jidduudhaan dadhabee namoonni baay'ee na marsanii inni tokko asin harkisaa inni tokko gorna harkisaa inni tokko asin harkisaa baay'ee rakkisaa ture dhugaan rakkisaa ture. Yeroo santi akaan miiraan keessa jiruu fi akkaataa dadhabbina kiyyaatii fi akkaataa uummanni humna kiyyaa ol ta'anitti arganii jennaan giddugala aadaa biratti poolisoonni humni addaa Oromiyaa dhufanii uummata kaan narraa gadi isaa gannarraa gadi dhiibanii dachaadhaniin anaan ammoo as jalaa seenii warra waliin jirtu wajjin as seenii jalaa seenii asii boqadhu bakka haga namoonni asii deemanitti gadi deebinii uummanni baay'ee rakkisaa jira rakkoon tokko uumamee nageenyummaa keetiif rakkisaadha naan jedhanii ana kabajaadhaan dhugaa dubbachuudhaaf kabajaadhaan achi na fidanii gara galma giddu gala na galchanii achitti cilee nyaadhee bahee kanaaf namoonni hedduun tokko tokko awwalummaan ta'ee maaliif achi seenee kagarii ammoo waan ani qabameef si'aa itti gooshifa jedhu jira namoonni yaada addaa ibsataa jira taateen taate kanuma galatoomaa ulfaadhaas ni jedha.
akasi awwalu goma to kontane nago masajra wa to konini mi avengeru wonini telle hinjiru hidame yettani garin kan kesan kasakas entlawo bakuma sanatargamu qabu argame mo chettimo qawne motuma nagahan qabe manake segalcheni aragal fachise oma wa to kontane kanuma garu girigiri umometure jechu social media ratte awulum kanate kanate wanjeru jechu so akasi jechu barbare tani gada wottota wayne recha mo baradu fusun mahasama baratchi duzun mahasama ala yahalin rabbini wan isa walitnu busura rabbinu wa e gujeda video bratin devine kawala garuta harraf video ngiye kana fakkati kabratin de ganzinin jeda wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.